نحن بالإسلام كنا خير معشر، وحكمنا باسمه كسرى وقيصر، وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر، ونشرنا في الورى الله أكبر، فاسألوا إن كنتم لا. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashamaa harka fuunee hordoftoota fi kabajamtoota sanyii mootii jira jirtu, nagaa keessanii? Alhamdulillahi, galata rabbii, ani nagaa kootiin isiniin ja'a. Hordoftoota kiyyaa, kabajamtoota kiyyaa, kinoo jechuudha dis dis niq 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 jechaa dhufeen jiran isiniin ja'a. Hordoftoota kiyya, kabajamtoota kiyya, har'a jechuudha gorsa kalaas garuu beeketii miti ani kan isin gorsu jechuun nama beektuu ta'ee osoo hin ta'in hanguman beekurraa isin gorsaa jechuudha. Hin tuffatinaa inni isiniin jedha. Akkasii hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, nuti jechuudha ijoollee shamarranii ammallee waa'ee shamarranii kanarraa hin haasa'a jechuudha. Maaliif waa'ee shamarranii kana haasa'eetu iyyuu fixu, haasa'eetu illee dhumatu jechuudha. Ijoollee keenya, ijoollee shamarranii, nuti kibirii qabnaa jechuudha. Maaloo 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 maaloo, kibirii ofitti godhaa, maaloo ulfinna ofitti godhaa jechuudha. Ulfinna ofitti godhaa, ijoollee keenya. Nuti jechuudha gizee baay'ee nan dubbadha, laalarra deddeebi'ee jechuudha. Nuti warqiidha jechuudha. Shamarri warqiidha. Shamarri warqiidha jechuudha. Dhiira hin kadhatinaa, hin kadhatinaa, ittiin boo'inaa kalaas. Kutee ka kute kute kalaas haa kutu. Maaliif si biraa kute suni jechuudha? Waan keef hin taaneef, waan rabbiin jechuudha keeti siin hin jenneef. Kanaaf si biraa kutee jechuudha. Kanaafiyyuu ka deeme karaan dugda lukkuu haa ta'u jedhaatii dhiisaatii biraa deebi'aa jechuudha. Maaliif rabbi kan isa caalu namaaf kennaa jechuudha. Sababbii wayiitiif namni sun si biraa talayya'ee jechuudha. Sababbii wayiitiif. Dhugaadha, namni jechuudha jaalala keessa yoo innaa jirutti nama san malee jechuudha namni biraa akka waan addunyaa kanarra hin jirree namatti fakkaata jechuudha. Maaliif anis jaaladhee argee beeka waan ta'eef. Jaaladhee argee beekaa jechuudha karaa. Namni tokko tokko hin dhoysa kanafaa jechuudha. Ani garuu hin dhoysu, ግልጽ ነው ሁሉ ነገር ማለት ነው። ምንም ነገር አይደብቅም። ለምንድን ነው maaliif hoo jettan jechuudha. Rabbiin nama dhoysuu danda'a, garuu rabbiin dhoysuu danda'a? Dhoysuu hin danda'u. Kanaafuu jechuudha namallee hin dhoysu. Nama dammoo nama akka kiyyaa jechuudha dakkaamaa sigaa foon baatee deemu kana jechuudha, dadhabaa kana, ija bishaanii kana kan daqiiqaa takkatti rabbiin jechuudha hafuura keessaa fuudhee jechuudha. Amma osoo jiraa ta'uu xiqqoo yoo ture janaazaa jedhamu kana jechuudha wanti isa dhoysu tokko iyyuu hin jiru jechuudha. Gizee jaalateetti, gizee jaala keessa jiranitti jechuudha nama san malee namni biraa akka hin jirre sitti fakkaataa jechuudha. Garuu jechuudha sabri rabbii kee irratti gootee jechuudha. Ka deeme baga deemee bakka wahumaa fi jettee yoo dhiiste jechuudha rabbiin kan san caalu sii kennuu danda'a jechuudha. Wahumaaf si biraa kutee jechuudha. Inni kute suni waan kee hin taaneef si biraa kutee jechuudha. Kanaafuu eegee isaa qabatanii itti hin boo'inaayii, itti hin rakkatinaayi. Dhiirri tokko hoo deemee kabiraatitu dhufaa, miiliyoonatu jira jechuudha. Haadha takka jala sagal. Haadha takka jala jechuudha sagaltu jira. Baay'eetu jira jechuudha. Dhiirri addunyaa tanarra miiliyoonatu jira. Tokko yoo deeme tokkotu dhufaa jechuudha. Waannan maalidha beektan? Waannan jechuudha. Nuti bakka widdii of kaa'uu qabna jechuudha. Bakka widdii of kaa'uu qabna. Fakkeenyaaf warqii tokko jechuudha. Warqii tokko atiin kuni fuutee jechuudha. Bootaa jechuudha shaglaan itti gurguramu wayii yoo geessite jechuudha gatima shaglaa san sii kennanii jechuudha. Bootaa qorqoorroon hin jiraa miti jechuudha kan warqii fakkiisanii hojjetan. Bootaa san yoo fiddi jechuudha warqii tokko kan kuma meeqan bitte tokko jechuudha. Fuutee bootaa jechuudha shaglaa yookiin dammoo qorqoorroon itti gurguramtu san yoo fidde gatima qorqoorroo san sii kennanii jechuudha. Kanaafuyyuu nuti widdiidha, bakkuma widdii ejjechuu qabnaa jechuudha. Kanaafuyyuu yaa hordoftoota kiyyaa, kabajamtoota kiyyaa, ijoollee shamarranii jechuudha, obboleewwan kiyyaa, nuti yoo bakka guddaa of keenya jechuudha dhiirrillee bakka guddaa nuu haa jechuudha. Innaa kanaafuyyuu ofi hin xiqqeessina. Nama dhiiraa tokko bira teessanii si malee namni biraa hin jiru addunyaa tanarra hin jedhinaani, hin jira, 50tu jira jechuudha. Inni yoo kute kabiraatitu dhufa, maalisaa? Hayi. Kanaafuyyuu jechuudha jaalala yoo taate eeyyeen jaaladha, tammaan ni ta'aa fi irratti hin janajjanina. Dubartii taatanii jechuudha dhiira 50 bira hin ejjetina. Dhiira 50 biratti jechuudha suuraan keessa ni hin argamin. Kanaafuyyuu isa saniif jechuudha kabajamtuu ta'aatii taa'anii bakka guddaa of kaayanii jechuudha. Kanaafuyyuu kanarra taree inni yoo jechuudha karaa ofiitiin osoo ati gifii takka ittiin dalagin, osoo ati waan takka isatti hin balleessin, inni sun jechuudha yoo ka si gatee kutu taate, haa kutu, maaltu si galche? Haa deemu jechuudha. Waumaaf deeme inni sunu waan Rabbiin jechuudha keeti jedhee siif hin kennineef si biraa kutii jechuudha. Kanaafuyyuu baay'ee ittiin boo'inaa jechuu barbaadee tananii dhiisaa biraa hafaa jechuudha. Ijoollee keenya baay'een keessa shamarran hin boosanii jechuudha. Takka wayii amma TikTokii kanarratti imimmaan gadi naqxeetuma boosi jechuudha. Dhugaadha, nama boochisa. Garuu jechuudha, sabrii Rabbii keessatti kennitanii maaliif dhufe, maaliif deeme jettanii dhiisuu wayya. Fakkeenyaaf jechuudha, namni irra caalaan isaa social mediadhaan walitti dhufuu jechuudha. Social mediadhaan kan dhufe kun jechuudha akkasuma social mediadhaan illee deemuu danda'a jechuudha. Yoon akkana jedhu immoo jechuudha, namni tokko tokko ilaalcha akkamii qaba beektanii? Nama social media irra akkamitti jaalatanii? Illaa hin jaalatanii. Namni jechuudha adeemsa keessa wal jaalachuu danda'a. Yaada assaaba dammoo namni sun jechuudha nama akkamii akka ta'e ilaalanii jechuudha. Yoo ilaalcha bareeda namni tokko ka qabaatu ta'e, namni jechuudha wal jaalataa jechuudha. Jaalalli bakka namaan kennitu jechuun manatti yookiin ollaa ta'anii fi miti kan wal jaalatan jechuudha. Garuu haala ittiin wal jaalatantu jira jechuudha. Haala godhatuu qabdan. Nama isin jaalatu, hordoftoota kiyya jechuudha, haala ittiin wal jaalattan qopheeffadha jechuudha. Nama tokko yoo kan jaalattan taate jechuudha, namni dhugaadhaan si jaalatu tokko jechuudha maatii isaa si barsiisaa jechuudha. Haadha fi abbaa isaa si barsiisaa jechuudha. Obboleewwan isaa si barsiisaa jechuudha. Inni dammoo yoo kan Islaama ta'u ta'e jechuudha, nikaa si godhaa jechuudha. Halaala ofiis si godhataa jechuudha. Kanaafiyyuu ijoollee dhiiraa jechuudha kan hiriyaa ishiitillee sin barsiisne, maatii ofiitillee sin barsiisne jechuudha kan dhoksanii, isaan sun sittuu najaman, durumaa sin barbaadanii jechuudha. Lagizeedhaaf si waliin haasa'u malee yookaan maatii biyyaa qabu jechuudha. Kanaaf si dhoksuu jechuudha. Innaa kanaafuu shamarran keenya bakka guddaa of kaayaa, bakka guddaa of kaayaa. Nama tokko jaalachuudhaan durattillee jechuudha axanna'aa, jala isaa jechuudha qo'adhaatii laalanii jechuudha, fattanaa jechuudha. Karaa hedduun jechuudha laaluu dandeessanii, isin ijoollee shamaraati waan taataniif jechuudha. Fatanaa hedduu, mala hedduu beektanii jechuudha isinitti himaanii. Kanaafiyyuu fattanaatiin laala jechuudha, nama isin jaalatu tokko fattanaatiin laala, akka inni isin jaalatu tokko jechuudha. Akkas isiniin jedha. Kanaafiyyuu of eeggadhaan isiniin jedha. Bootaa xiqqishoo, bootaa rikkaashaa of hin kaahinaa. Dhiiratti hin boo'inaa, dhiirri isinitti haa bo'u malee. Maal abboo, dhiiratu jilbiifatee nama fuudha bara. Jilbaan. Akkasitti jilbaan jilbiifatee bar jechuudha si fuudha bar. Maali, hin beeku, ani biyya ormaa kana eegan dhufeen argi malee, biyya keenyatti jechuudha gizeenaan biyya jirutti namni tokko jechuudha shamara takka ollaarraa jechuudha akkaataa ishii, amala ishii ollaarraa qo'ataa jechuudha. Qo'ata jechuun ni haxanna'aa jechuudha ollaarraa. Eega ollaarraa akkaataa ishii waan hunda isaatu bahee jechuudha maal godha beektanii? Mana dhufanii laallatu jechuudha. Mana dhufanii guyyaa yookiin maatii faanti gabaa bahanii hin jiranii miti, keessummaa fakkaatanii dhufanii jechuudha. Keessummaa fakkaatanii dhufanii manatti laallatu jechuudha. Laallataniiti ishii tana jechuudha yoo akka aggaxaamii ta'e argatan ta'e jechuudha, laallataniiti buna daffisuu jira, biyya keenyatti yoo keessummaan dhufte waa hedduu jira mitiire jechuudha. Laalanii jechuudha galanii maatii ergatuu jechuudha, waraqata ergatuu jechuudha warra kanatti. Achiin booda yoo maatiin eshi jedhe, bakka hin heerumti jechuudha. Yoo maatiin eshi hin jedhin illee jechuudha, yoo gurbachi mucattii san kan jaalatu ta'e fudhachuullee danda'a. Fudhatee eegasii araarfatuu danda'a jechuudha. Garuu yoo maatiin isaa, maatiin ishiidhaa kan eebalu taate, ishi kan jedhu taate, kaadhimatee jechuudha waggaa tokko teechifatee sargii godhatee jechuudha akkasitti sargiidhaaf fuudhaa jechuudha. Maatii ishiidhaa jilba dhungatee jechuudha, gadi jedhee ishii jala jilbiiffatee, qubeelaa harkatti kaayatee, warqii ishii kan mormaa osoo nafin, kan gurraa osoo nafin, kan harkaa osoo nafin jechuudha kana hunda bitee fi maatii ishiitirraa jilba jilbiiffatee, jilba dhungatee akkasitti irraa fudhatee bahaa jechuudha. Akka nuti beeknutti shamara fuute social media irratti argina. Social media irratti argina, kuni nurraa hafuu qaba. Shamara jechuudha social media irratti wal fuutu kana nurraa hafuu qabaa. Down down, nurraa hafuu qabaa. Isinii miti ka fuudhuu, shamarri fuutuu dhiiratu fuudhaa. Maal taatan saa? Maal taatan? Hay, dhiiratu nama fuudhaa bara malee shamarri fuutu. Amma sidii jettee takka takka faa mana hin qaba. Mana yoo qabaatte hoo, isatuyyuu mana ijaareetti si fuudha malee si'ii miti kan mana ijaarteetti fuutu. Maayini kun? A'uuzi billaahi. Madaamii tiyyatu jechuudha na waamee na kaase. Akkasii jechuudha hordoftoota kiyyaa hanga jechuudha ustaazonni keenya sheekonni keenya jechuudha nutti mufatanitti geenyee jirra jechuudha. Hanga ustaazonni keenya jechuudha sheekonni keenya jechuudha nu abaaruu gahanitti geenyee jirra jechuudha. Warri miidiyaa irratti wal fuutu yookiin immoo shamarri jechuudha shamarri dhiira fuutu nurraa dhaabbadha. Seeran taa'ee nutti fidina. Uumaa qabna. Duudhaa qabna. Maatii keenya gaafatanii nu haa fuudhan. Seeraan nu haa fuudhan. Dhiirri nu haa jaalatu. Na haa jaalatu. Maaliif inni yoo na jaalate anis ni jaaladha. Kalaas yaani maa inni shamarri ani jaaladhe sin jaaladha. Eessa maal abboo eessatti argitan isin? Ani bar kan nagarramu immoo kan haasoftu san caalaa kan share gootuuf yoo share gootaaf bar saa sammuun kun si hojjeta haadhateetituyyuu haadhateetitu kan share gootuuf suni haadhateetitu abbaa kee kadhatee itti heerume haadhateetitu abbaa kee sani na fuudhi jetteen haadhateetitu abbaa kee fuudhe eessaa fiddeetati kan ishiidha share gootuuf kun intala dhaltuu ol baate jechuudha maqaa shamara hundaa nyaattu jechuudha. Jaalalli akkaataa qaba. Nama tokko yoo jaaladhe jechuudha keessaan dhayxee jechuudha itti himachuu dandeessi kaa yoo teechisuullee dhoogge. Ingidii maal goonare? Kanaafuu jechuudha warri ishee share gootanillee of eeggadha. Mee itti yaada taa'ati. Abbaa kee haadhateetitu abbaa kee fuudhe ni fuute. Abbaa keetitu haadhateetitu abbaa kee fuudhe yoo abbaan haati kee jechuudha abbaa kee fuute atillee deemti share godhiifi jechuudha. Kanaafuyyuu maqaa shamarran hundaa hin balleessinaa jechuudha. Nuti shamarran wuddinoo enyaa wuddinen qaaliidha jechuudha. Nuti qaaliidha. Akkas isiniin jaa hordoftoota kiyya. Kanaafuyyuu jechuudha. Kanaafuu of eeggadhaa isiniin jedha. Waan akkanaa kana dhiisaa isiniin jedha. Nuti widdiidha. Widdiidha nuti. Qaaliidha jechuudha akka ajaa'ibaa kanatti. Keessayyuu shamarran biyya Arsii faanti. Shamarran hunduu qaaliidha garuu akkasin isiniin jedha hordoftoota kiyya waan na የማማሩ ለዛው ውበትን ሰየመ የሃይባው ነጸብራቅ እይታን ጨለመ ባወቁት ሁሉ ላይ ሙሐባ።